Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashamaa harka fuunee jaallatamtoota kabajamtoota koo, akkam jirtanii? Ani fayyaa kiyya, alhamdulillah. Har'a maal isinii fidee dhufe yoo jettanii, qoricha furdinaa dabbaa. Dabbaa kana fuula kana kan namaa guutuu baay'ee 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 tokko kan bareedaa kan ta'e ani itti fayyadamee argee jechuudha. Kan isinii fidee dhufee jira. Warri subscribe hin goone subscribe godhaa, like godhaa, share illee godhaa, please. Wantoota babbareedaa asirratti isiniif ergaa, isiniif ni gadhiisa. Like gochuutiin isin immoo na bira dhaabadhaa. Oromoo kiyya, baay'ee isin jaalladha, isin kabaja. Har'a kun wala akkuma argitan kana akkamitti akka bareedu damma original kan Yamaniirraa xalabamee dhufedha. Dhugaa Rabbii, baay'ee bareedaa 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 kan ta'e dammoo yeroo nyaatan mataasaa akkanitti namatti tolu jennaan baay'ee tokko namatti tola. Ani baay'ee tokko na tamacha'ee jira. Buzuurota akbii faana baay'ee tokko yoo itti fayyadamtanii baay'ee tokko bareedaadha. Original isaa, original ta'uu isaa immoo akkatti beektanii laa, akka yeroo kaardii bitattanii wanti faaqamu wayii hin jiru, faaqxanii miti kan isin guuttanii. Amma isa kanarratti illee wanticha akka irratti akka yeroo kaardii guuttanii guuttattan sana irraa faaqxanii, akkasitti faaqxanii ilaaltu, quxuriin irra jira jechuudha. Original isaa akkasitti ta'uu ni beektan. Kanaafiyyuu xalabadhaa. Dammi kun damma Yamanii jedhama. Baay'ee tokko bareedaadha. Baay'ee baay'ee tokko bareedaadha. Warroonni Saudi Arabiyaa jirtanii lakkoofsa bilbilaa koo isinitti himaa: 0509393863 hello jechuu dandeessu. WhatsAppiinis taanaan, Telegramii, karaa kamiinuu na dubbisuu dandeessu. Facebookni koo Suusuu Show jedha. Yoo barbaadan karaa Messengerarree na dubbisuu dandeessan. Jiddaa warri jirtan hundi keessaniyyuu, Jiddaa, Xaayiif, akkasumas immoo bakka biraatti illee isiniif erguu dandeenya. Dammaamis akkasumas immoo Riyaadis taanaan isiniif erguu ni dandeenya, Makkaallee jechuudha. Kanaafiyyuu baay'ee tokko bareedaadha, baay'ee tokko ana fayyadee jira, isinillee haa fayyadu. Wallaahi, duraan baay'ee tokko kan mana furdisuu dhabee jechaadha. Sadaliyaarra waan baay'ee fudhachaan ture. Lewuxii tokko illee hin arganne. Innaa wallaahi kun tun dura bareeda ta'ee jechaan jira. Baay'ee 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 tokko kan sin fayyadudha. Isin like gochuutiin akkasumas immoo share, subscribe gochuutiin na gargaara. Ani immoo wantoota babbareedaa isiniif fideen dhufaa isiniin jedhee, abshiraa, isiniin jaalladha. Oromoo koo qaalii, walaa jajjabeessinuu, like, share waliifaa goonuu. Akkasumas immoo TikTokii kootti illee wantoota tokko tokko nan gadhiisaa. TikTokiin koos akkasumas Suusuu Show jedha. Achi jalaatiin profileiin koo jalallee intinaan jira, lakkoofsi bilbilaa koo jira, achirraa fudhattanii naa bilbiluu dandeessan. Innaa baay'ee tokko isin fayyada wanti kun, dhugaa dubbachuuf baay'ee baay'ee tokko kan isin fayyadudha. Share, like, subscribe gochuun na gargaara. Innaa kana akkaataa itti fudhattanii ganama afaan buleetiin yoo fudhattanii damma kana irra caalaa baay'ee tokko bareedaadha. Sababiin isaas nyaata isin nyaachisti jedha. Wanti kun nyaata isin nyaachisa. Galgala fudhachuurra ganama fudhattanii waanuma arge nyaachaa deemtu bakka. Galgala yoo fudhattan immoo akkasiin hin beelessineef jechuudha. Garuu fudhachuus dandeessu. Ani immoo fakkeenyaaf na fudhadha. Ganamas galgalas nan fudhadha. Guyyaatti takkaa fudhadhaa isinii. Maaliif hirriba akkamii tokko sin raffisa jennaan isinitti himuu hin danda'u. Hirriba baay'ee bareedaa tokko sin raffisaa. Nyaatallee isin nyaachisaa. Dabbaa kanallee isiniif baasaa. Harmallee akkasumas immoo fuula ofiirree baay'ee tokko bareechisaa. Baay'ee tokko intinii godha, furdisaa. Dhugaa Rabbii, kun isiniin darbiin isiniin jedha, obboloo tokko qaalii. Baay'ee kan ittiin gammadee, kan ittiin hojjechaa jiru, akkasumas immoo kan itti fayyadamaa jirudha ani. Eessattuu Itoophiyaattuu yoo ta'e, warroonni kana ilaaltanii eessayyuu ta'aati poostaatiin isiniif ergamuu danda'a. Itoophiyaas ta'e eessattiyyuu jechuudha. Kanaaf baay'ee tokko isin fayyada. Lakkoofsa bilbilaa koo akkuma isiniif kaa'ee jirudha. Warroonni subscribe gootanii galatooma, warri hin goonellee akkasuma gochuu hin dagatiina. Wantoota hedduu babbareedaa isiniif fidee dhufa. Warra kana wantoota nama fayyadu kanaatti nama bira hin darbinaa, isinillee nu jajjabeessaa, isinillee nutillee isiniif finnaa. Akkasumas kan rifeensaa isiniif fiduu danda'a. Yoo isin subscribe, like, shareiitiin na jajjabeessitanii jechuudha. Wanta kana immoo adaraa kan isin jedhu, dhugaa Rabbii, fudhadhaa. Fudhadhaatii bitadhaatii na komadhaa. Yoo isin fayyaduudde, yoo isin seeraan itti fayyadamtan. Buzuura aqbii sana immoo akkaataa itti fudhattan isinitti himuu danda'a. Tokko isa qofaa otoo hin taane wantootni itti daddabalamu ni jira. Baay'eedha wantoonni itti daddabalamanii. Isa sana haliibaatii yoo fudhattanii waaw wallaahi ani baay'ee tokko na ajaa'ibsiise bakka. Osoon dura bareera ta'ee jechaan ture. Baay'ee tokko na fayyadee jira. Isinillee haa fayyadu. Kanaafiyyuu itti fayyadama. Batalee warroonni Jiddaa keessa jirtanii. Saudii keessa eessayyuu hin geessina jedhee jira. Itoophiyaas haa ta'u, Riyaadis, Dammaamis, Xaayifis eessayyuu haa ta'u warri jirtan qofaa heloo jedha. Piroofaayilii koo jalas TikTokii piroofaayilii koo jalas immoo ni jira lakkoofsi koo, akkasumas immoo isiniif himee jira lakkoofsa koo. Amma immoo irra deebiitiin isinitti himuu danda'a. 05 09 39 28 63 Imootiinis, WhatsAppiitiinis, Telegiraamiinis nu argachuu dandeessanii. Isin qofaan heloo jechuu hin dagatinaa, dafnee isin geessumsiisna. Kanaafiyyuu wanti dammi kun isin hin darbiin isin jedha obboloota koo qaalii, baay'ee isin jaalladha, isin kabaja. Like qofaa godha, like, subscribe, share godha, isin na jajjabeessaa malee wantoota babbareedaa isiniif fiduun koo fiduudha. Itti fayyadamee kan rifeensaalee waan inni fayyadamu wayii tokko jira, baay'ee tokko bareedaadha. Isallee isiniif hintinii godha. Isallee isiniif poostiin godha. Kanaafiyyuu wanti kun dammi kun batalee orijinaalaaf orijinaala ta'uu dhabuusaa akkuma ani isiniin jedhe sana akka kaardii ammaa yeroo bittanii faaqxanii miti kan itti lakkoofsa argattan, isa kana illee akkasuma akkuma kaardii sana maal gootanii quba keessan irraa haqxan, quba keessan irraa maal gootan irraa sooftan, isaa booda akka kaardii sana lakkoofsi irratti barraa'eeru ni jira. Isa orijinaala ta'uusaa akkasumatti beektan. Kan sin ajaa'ibu immoo asiitii miti kan dhufu, wanti kun Yamaniitii dhufa. Yamaniirraa xalabnee finnaa nuti. Kanaafiyyuu itti fayyadamaa, sin jaalladha, sin kabaja.